تقبل الله منا ومنكم عيد مبارك. Wow, amazing program. ምርጥ የሀሳብ የትላንት ማታ አምጥተን አሁን የተግባር አሳይተናል። አሁን እንግዲህ እንግዲህ ዛሬ እንደዚህ ያሳልፈናል። አመት በዓል እንኳን አደረሳችሁ ሙስሊሞች የሆናችሁ ሰዎች፣ እንኳን ዛሬ የደስታ ቀን እንኳን ለዚህ ቀን አበቃችሁ። እንዳለ ማለት እንፈልጋለን። እንደዚህ ነው፣ እንደ ትእዛዝ ተቀበሉ። ብስሚላህ ራህማን ራሂም አልሐምዱሊላህ ረቢል ዓለሚን አሰላቱ ወሰላሙ ዐለል መብዑት ረሕመተን ሊልዓለሚን ወዐላ አህሊሂ ወአስሓቢ አጅማዒን አማ በዐድ። አሰላሙ ዐለይኩም ወረሕመቱላሂ ወበረካቱሁ። ሰላምታን jettani። ወአለይኩም ሰላም ወረሕመቱላሂ ወበረካቱሁ። Hayyee, alhamdulillahi rabbil alamin, guyyaa har'aa akka lakkoofsa hijiraatti bara 1447, akka lakkoofsa Gregorian calendar takka ammoo akka lakkoofsa biyya faranjiitti bara 2026 jirra. Akka lakkoofsa Itoophiyaa bara 2018 guyyaan guyyaa ciida alfixrii bara 1447 magaalaa Adaamaatti obboleeyyan kiyyaa wajjin sagantaa bareedduu adeemsisuu jirra. Sagantaa tanarratti guyyaa gammachuu dhaamsa waliin qooddannee, waliin bashannannee, yaada wal dabarfanne jenneeti. Hundi warra sagalee tana dhageessan, warri suur sagalee kana daawwatu jirtan, baga rabbiin guyyaa kabajamaa, guyyaa qaalii, guyyaa ciidaa kanaan isin ga'e. Ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr, taqabbal allahu minna saalih al a'maalu lana wa lakum. Gamanumaan namuu warreen harka bitaatiin argamanis akkasuma warri harka mirgaatiin argamanis dhaamsa isaanii nama gartee ciid mubaarak ittiin jechuu barbaadaniif daqiiqaa takka keessatti dhaamanii walitti deebina. Warra eessarraa eegalla? Harka mirgaarraa eegalla? Hayyee, gama harka mirgaatirraa eegalla. Harka mirgaa kanaan na cinatti kan argamu Ustaaz Shamsuddin Ziyaad Jaayini, salaamtaa jettee nama ittiin gartee guyyaa kanaan baga rabbiin si ga'e jechuun barbaaddu maqaa dhoyta. Eeyyee, waan bareedaadha. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Hawaasni Islaamaa idil addunyaatti argamtan, kan biyya keessaa kan biyya alaa, fa'iidukum mubaarak, taqabbalallahu minna wa minkum saalihal a'maal, kullu aamin wa antum bikhair. Baga rabbiin Iid al-Fitrii kan bara 1447 hijiraa rasuula irraa ittiin isin geessine jechuu barbaada. Kanatti aansuudhaan namni bagan itti isiniin geechuu barbaadu haadha kiyyaa fi abbaa kiyyaa. Egaa bakka jirtanitti fa'iidukum mubaarak, baga ittiin naaf geessanii jechuu ni barbaada. Galatoomii. Itti aansuudhaan obboleessa keenya Ustaaz Ibsaa Sultaanii gidduutti argama. Biyyi keetiin bishaan nama obaati. Ustaazummaan qabne fiddee na fedha. Ustaaz, ati gama keetiin akkuma obboleessa keetitti salaamtaa jettee nama gartee ciid mubaarak, baga rabbiin ittiin si ga'e jechuu ni barbaaddu yoo qabaatte maqaa dhoyta. Muslim, assalaamu alaikum warahmatullahi. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baga guyyaa kabajamaa, guyyaa akka malee eegamaa ture kana, guyyaa qaalii kanaan isin geenjaa musliimoonni hundi. Amiin. Maatiidhaanis musliima hundaanis baga ittiin isin geenjaa. Maatii muslima hundaanis. Ayyee, itti aansuudhaan obboleessa keenya Iliyaasiitu isatti aanee argamaa. Innis gama isaatiin salaamtaa nuun je'ee, baga rabbiin ittiin si gahee nama jechuu ni barbaadu yoo qabaate gama isaa dabarsina. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kan duraan dursee nama keessanii isin warri mana keessatti argamne wajjin isin jechuu barbaade. Lammaffaa irratti immoo uummata musliimaa hundaanuu baga rabbiin isin ittiin ga'e jechuun barbaade. Ayyee. Akkasumaan jechuu barbaade. Fixadde moo? Ayyee, gamanumaan sagantaa teenya gara harka bitaatti dabarraa. Kanatti aanee argamu obboleessa kiyya Ustaaz Abdii, sagantaa gara isaatiin dabarsaa, falyatafaddal. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jaallatamtoota hordoftoota amantaa muslimaa kanneen idila fuula addunyaa irratti argamtan, kanneen biyya keessatii fi biyya alaa, kanneen guyyaa har'aan tanaa bakka kanatti waliin argamnee gammachuu iidaatii fi guyyaa iidaa galtee waliin qooddachuu irratti argamnu, baga guyyaa iidaa itti geessan. عيدكم مبارك isiniin jenna. عيدكم مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، كل عام وأنتم بخير، من العائدين من الفائدين. Warreen ittiin milkaa'u rabbiin nu haa taasisu. An jalqaba irratti namni an عيد مبارك jechuun ni barbaadu haadha fi abbaa kiyya jechuudha. Warra gartee na dahan jechuudha. Bakka isaan jiranitti gartee عيدكم مبارك hin jaani. Baga rabbiin guyyaa har'aan tanaa karaan isaan gahee. Sanitti aansuudhaan obboleewwota keenyaa fi obboleeyyan musliimaa kanneen fuula addunyaatti irratti argaman, baga guyyaa iidaa bariidaa kana itti geessanii jaanii. Warra afaan Oromoo beeku qofaani moo warra afaan Oromoo hin beeknes? Obboleeyyan Warra musliimaa afaan hundaa. Arabiffaa beekun عيدكم مبارك. Ayyee. Akkasuma immoo afaan Amaariffaatiin akka itti jaanan. Fitta wangan. شكرا لكم، جزاكم الله خيرا واحسن الجزاء في الجنه، وان itti aanu walumaan kadaawwan. Galatoomii obboleessa kiyya Ustaaz Abdii Ibrahim. Itti aansuudhaan obboleessa keenya Salaahuddin nu jidduutti argama. Inni salaamtaadhaa fi nama عيد مبارك baga ittiin si gahe jechuun ni barbaadu yoo qabaate فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Dursee namni nama gadi geessa jechuun ni barbaadu haala fi abbaa kiyya itti aansee lammaffaa irratti uummata musliimaa hundaanuu bagatti geessan isiniin jenna. Guyyaa jaallatamaa fi kabajamaa kana akkamiin godha? Boombiidhaaf jettee nukkaatu akka qabadhu si akkanatti haasa'e waa waraaban. Kanaafuu aalamni musliimaa hundi kan biyya keessaatii fi biyya alaatu hundi keessanuu عيد مبارك, bagatti isin geessan, bagatti geenye isiniin jenna. Kanaafuu hundi keessan bakka jirtanittu warra baranaa kan bar hedduu jenne. Ayyee, akkuma agartan kanatti obboleeyyan kiyya warri harka mirgaa harka bitaa isa akkasumas salaamtaa isaanii dhaammatanii warreen عيد مبارك baga ittiin si gahee ja'aniin dhaamsa dabarfatanii jiranii. Anis akkuma isaanitti baga rabbiin guyyaa kanaan nu gahee, عيد مبارك baga ittiin isin gahee jechuudhaan namni hin barbaadu durarratti akkuma isaan ja'anis haadhaa fi abbaa kiyyaan baga rabbiin guyyaa kabajamaa kanaan isin gahee. Itti aansuudhaan nama akkaan gartee ana عيد مبارك baga ittiin si gahee jechuun ni barbaadu hundaan baga rabbiin guyyaa kanaan gahee. Akka waliigalaatti nama obboleeyyan kiyya gartee عيد مبارك siin jechuu barbaannaa ja'ani hundaanuu baga rabbiin guyyaa kanaan isin gaheen jechuu barbaada. Gamanumaan sagantaa teenya sagantaa guyyaa gammachuu Ciida Alfixrii bara 1447 magaalaa Adaamaatti argamnaa. Obboleeyyan keenya wajjin jirraa. Guyyaan guyyaa gammachuu, guyyaa nyaataa fi dhugaatiiti. Wanni nyaata sun gidduutti ni argamti. Nyaadhaa, dhugaadhaa. Sagantaa itti aanutti tarkaanfanna. Sagantaan teenya akkuma itti fufteetti jirti. Sagantaan sagantaa gammachuutii gama.